Setan sudah ini gamajerti. Hawas Oromo Kanada magala Edmontoni fi nannawe shejratan mara waldan hawas Oromo Edmontoni fi korentum so emmen ni onkolo le se shambara kumalo mafdiddemia fur sagantatum so emmen ni koppe sun abata kenya walo walin hatum sinu jedum o emmen ni bitote sato kobara kumalo mafkuda fur durda Oromo fi Oromo makabate dugale li sufu mwata isa gachina tasifachun hunda e media reformi siyasa Ethiopia ke sati fideda jabana ode fanno fi technology kana ke sati o emmen ni tumso ne tifu vinsi sahamar kanestunon damsa walda hawas oromo edmontoni fi koretum sa oromia media network kitim teson edmonton korean community center 9636 105a avenue northwest edmonton ode fanno dabalatatif da koy sabal bala kana korek ndesitu saganti chadu bisu dandesom omn eja urraw matati walda hawas oromo edmontoni fi koretum sa omn edmonton canada sadam sudap ini gamajirti. Ashamar ka fure ka bajam to tada wato Oromia Media Network ko duguya kana ko pe fanne ne sinitti ma odukane sinitti ma ansra isbaachem oduke nya jal kabati le milen bi ya ala ayana re charra tirmacho finfinne galani jiru chalame garen artisto ta bi yana pel ayana re cha barakana ra tirmacho guya kale sa finfinne gale tijram hawattu man ayana re cha kuma da bala du fe le milen bi ya ala sballina ra tirmacha jiru chalame tijram commissioner de commissioner tourism Oromia Adelali se dugan gare artisto ta na pel kana simanna ta isani tijram wa meche president simotu man an Oromia boshimallis abdisa ta isordofun dalaton ne Oromo bi ya ala jira tanis ayana re cha kana ra tirma macho finfinne kalati jrom odoma yana rechati walkabaten ayana rechabi ya america portland tigu ya kale sakabajamem ayani cherati mangudone hawonne qerofi qarren huchu adatin fayamani ayani chami deksani tijrom somal kabu ani hin refatin kan waldabe yo jrate difam walif godu akkabo mangudone drusani fomsani tijrom hawotin sinke chacho fi margaji da yo kabatan mangudone sbokko fi margaji da kabachon mareho ya mareho jacha garamal kade mani recher refatani tijrom hermatonni ayani cha shubisafi ci sanis dabalani ci jrom oduma wal kabaten hawasni oromo kalgari jiratu ayana recha sambata darbe kabajem ayani cherati tikafi gudama gala kalgari fina nawe che jiratu mati ti jram akuma baratame ada du da safu fi safe fanna ayani ci kabo yegachon waya ada tin fayamani halaho an kabajatani ci jrom odo broti yo cheno manne oromo waran oromia ke satti waran bilisuma oromo fi motuma ethiopia jiddutti adem si fama jiru akada batu gafacho ite fofem dulli akadu da sabichati koti yo chamadani farda lugamani da imman rawan jokani chaacho fi challe nakatani danditte bahuna rara kadacho anale kudina shawaka ba fi anarsi mune satti adem si fame tijram warani kamule la man jiddutti adem si fama jiru darama ummata amesun ser dabduma biyetti ke satti babal dise tijram gare wam makaqamota wal warani da hatan ummata samu ajjesu bukkesu gudedu akasuma sam manneni sani jala gubu urawatun darama mwata ammesani tijrom darama kana kanifate ummani salale fi arsiana munisa danditibon lukasni akadabatuf gafachurrat yargamom godina salale ana dararra ka on torbandar be namoni garafin finne imala turan hum notafin taliyetin ukam famani birri gafatama jiru chalame kan okkan faman magala salal kulla ta o kaniman maddena mota kudan dalatto to oromota an kofatti basun warqay nyumma ilalani konkolata rabu sanjadan da mota kudan kesa jahar kamile kun bau kan himan madden da monni afur hafana mo bri miliona to kofi kuma dibashan gafa ta majru jadame tijram da mota kana yero konkolata rabu sanitire bi chajaba ratira wacha turan kan jadam madden oromia media networkem rayan tisabiya magalo masana oso jru goche kurawata me jadan Omro ni motum madar ga gota ukam sun esa ke gesan himbe kamne jedu madden o emmenim guyo tala madura je chon fulbana kuda torba barakuma la ma fi kuda torba kala koy se Ethiopia ti dar ga gomar ga tamasgen magala shagar burayu ana jersa goro tim
kan argamu mana jirenya isaati kaumun esatti akka hidame hin beekamne jedhu maddeenem guyya jedhame galgala naannoo saati tokko tumnoota mootummaa kan poolisii federaalaa jedhamaniin qabamuun fudhatame jedhu namni biraan dhaabaa fi qaadu kan jedhamusti buma kana magaalaa naqamtee keessaa qabamuun maddeen itti dhiyeenyaan beekanoo hin minnichi maniiti jiru namoonni haala wal fakkaatuun qabaman baay'ee ta'u kan himan maddeen hedduun isaanii bakki geessanii fi itti hidhaman akka hin beekamne himaniiti jiru. Odu maddeen ala arraa arganne waraanni baha giddu galeessaa keessatti adeemsifamaa jiru waraana hamaa lubbuu qulqullootaa galaafataa jiruu fi qabeenya barbadeessaa jirudha jedhame wandhabbii waggaa 100 oliif israa'elii fi filisxeem jidduutti adeemsifamaa jiru siyaasaa baha giddu galeessaa ammeessuun furmaata dhabsiiseeti jira qaamoleen garaagaraa akka hamaas hisboollaa iraan huutii joordaan Siriyaa misraa fi kanneen biroo yeroo garaagaraatti waraanicha irraa qooda fudhataniiti jiru waraana kanaaf ka'umsa kan ta'e sochii ziyoonizimii kan yahudoonni guutuu addunyaa irraa gara dachee filisxeem deebi'uu qabachuutii fi murtee dhaabbata mootummoota gamtoomanii bara 1948 dhimma filisxeemii fi israa'el irratti dabarsee lola umrii dheeraa baha giddu galeessaa keessatti adeemsifamaa jiru sababa jalqabaati jedhameeti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii oduun ijoo guyyaa kanaaf qabannee kan hangamaa daawwattanidha bal'ina isaa fi oduuwwan biroo galgalaatiin walitti deebina ammasittuu qophiilee Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii wajjin turtii taasisaa jecha qophiilee OMN ammaa magadhiis hordofuu YouTube chaanaalii OMN sabiskiraayib akkasumas jooyin gochuun gama teelegiraamaa fi feesbuukii dabarsee immoo gama tiiktookiitiin Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii hordofuu dandeessu turtii gaariidha.